dabale nufa ulfaatu leenci leencota maqaa akkasii qabnan ture numti keenya ilmaan hiyyeessa inni nama tiruu dabale kan hojjettee dhuftee mu fakkaabbalti dinnichuma hojjettee dinnicha hojjettee fakkaabbalti shaayii hojjettee shaayii hojjettee fakkaabbalti naa gabbaachu maal singashi yoo sin na jaallattan laaluu yoo na jaallattan ishii kana tuquu yoo na jaallattan kana bicha naa godha laaluu kana tuquu irraa ba'ee jira nyaatichi shaayii fi eenyu walitti nyaatama biyya keessatti shaayii fi keebsii walitti nyaatama. Duraanis qammasee erga firee tokko fuudhe sinin soba moora abbaatu ofitti fixaadha Oromoon keenya. Dhugaa waaqayyo akkatti namni yaa'u argitan kana beekaan akkanatti baasee jechuudha akkanatti magaalessuu dhiisee sinii galee kan ammoo beekaan magaala godhe gumnasi sanarraa adda beekaan godhe xiqqooshi magaala akkanatti hin jaalladhe nama raree nageenya waaqayyo sinii haa baay'atu kottaa nyaannan dhumna ofii keessanii ofaan qabaa akka biinaan jettani. Ofii keessan of akka bakka waan jettanii jammaree kunoo shaayii unqulaali firee tokko duqeetii ashaboo zayitii dinnicha amma kana nyaadha jechuudha. Marqaa nyaachaa jira koo nyaadha. Dee mucaatti na ilaala yin suuta didubbadhu. Marqaan qophaa'ee kottuuti nyaatta suuta didubbadhu daa'imatti na ilaala yini. Dubara dubara bareedduu tokko. Kotti nyaanna nyaachaa jira. Misaaruma jedhu laata hojirra noolee hojiiruma irra turee misaama nyaachaa jira bakka. Hojiin hojjechaa wal isaatiin arganna. Nyaachaa jira amma kunoo bakka duraan hojii irra ture kanaafan. Eessarraayi? Ollaanuma bira taa'i? Maal jechuudha? Dhugaa'e? Noorka? Kanaafuu walitti deebinee jirra. Nyaatuma kana waan gaarii godhe isinitti agarsiisuu dhufe kanuma nama rare. Injira garuu nyaan barbaadda kottaa nyaanna la yoo barbaaddan magaala isaa. Liyyinati immoo qaba immoo arrabun keessan silaa namatti hin tineetu xiqqoo jarri liyyinatii qabu. Kuniif kun ammoo wal fakkaatu. Baay'ee minyaatuu argitanii dhugaa hojjetadhaa sinu. Waan qaba akka bittanii amma furdadha. Amma isinii furdadha argitu. Silaa yaaduma nu qadde malee beesorsaan silaa nutti hin dubbatu hin beektu. Dhugaa dubbachuudhaaf soorsaan nama gaariidha natti hin dubbatu lola hin qabnu. Yaa sanamni akkanatti huqqatu namarratti osoo hin jibbuu na qaqqabe waaqayyoof galannaa ta'u. Malee hin jaaladhu si huqqachuu namarratti hin jibban ture. Kanaaf amma immoo furdisa. Ammallee furdadhu sobaadha ergan ta'ee keettoon furdadde malee. Nyaata durumayyuu baay'inaan nyaacha amma kana cinqatii nyaata hin qabu. Kun amma ijuma keessan duratti xiqqoo nyam godhe.
Intaloon silkiin haadha wallaan immoo sinirraa dhaabe malee dhugaa dubbachuu baay'ee nyaanne argitanii. Garuu quufii bakka quufii. Ana akkatti quufii jedhe sirriitti nama waa nyaatuuf akkatti hin jaalladhuuf dhugaan sin jira. Hojjetaadhaa isinis qalaalidha kun hojiinsaa. Garuu maal rakkattan zayitiin madaamni silaa hin jira. Innaa isaan dinnicha midhaanii xabbastan chiipsiin hin jira miti. Dinnichuma firee lama affeelaati. Muraati dursa quncisaati muraati ralaxaati. Affeelaati sanaan booda caccabsaa wayin. Yaa waan inqulaalitti rukuttanii jira kan isaanii yookaan kan tinkeekii rukuttan. Isaan caccabsaati. Isarratti inqulaali firee tokkotti godhaa. Isatti daakuu xiqqoo isatti firfirsaa duqeetii. Isatti waliin makaa. Maxinaa lafatti maxinoo. Lafatti maxinaati. Sanaan booda maal gootu? Muraati. Dizaayinii barbaadan hojjetadha nyaadhaan sin jira. Ashaba xiqqootti gootu ammaa sin hin barbaachisu. Dhugaa dubbachuuf harmoon hojjedhe garuu baay'ee minyaa. Duraayyaalee miti kan isin bifoon duratti dhufe harmoon hojjedhe baay'ee minyaan jira. Shaayii moozinuu feermuuzii keessa meeqa gannaqaa ooltuudha kan masaashuma kanallee hoodhaa meechi harkatti ilaalanii gojomaa hoodhaa achiin gojoma hin haateechi bakka nan sobe. Shaayillee sin sobu baay'een jaalladha baay'ee. Shaayii bishaan baay'een jaalladha nyaata miti dhugaa dubbachuudhaaf. Dhuguma shaayii toon dhugee jiraadhe yoo nan furdadhaadha. Kwaamee ammayyuu sukkaara jedhattafte bishaan xiqqootti jedha. Galladdu edaatin. Beekangaa. Kanaafuu amma kan kakkootti guuttadhee dhugaa sin hin dhoksu sin fuulduratti nyaadha malee. Jechuun ammoo amma nyaadhe kana na argitan malee sin dhoksee kaameraa fuulduratti nyaadha waanaan jedhu na laalu jedhee sin fuulduraa sobee ka'ee achi siqee booda fitaa amma hin jedhu maaliif bakka kana wargan hojjedheetan gaabbe maaliif naan jedhaa na cufe otoon hojjechaaru na cufe ishii sin biratti iddoo silaa na qammasa sin jedhee xiqqashuu ishiirraa cabdu xiqqashuu tokko fuudhe ishii qammasee eeggisuuf na cufe bakka minyaa Polizeetiin nama affana beektu mitiire. Kanaafuu kullee soorsaa eeggataa yoo beekee nyaata. Yaa namni keenya qabaayinaan biddeenuma jaallataan beektu. Biddeen isin jira ganama tosheeraarraa maa gobazii tokkoffaan ta'erra dhugaa isin jira. Tokkoffaa ganama kee biddeen toshee absiitii buusee biddeen toshee mana qulqulleessee maal jedhee qodaa mi'a dhiqee kee uffata soorsaa hunda isaa miiccee caamman isaallee namni. Karma nuti adeemsitee seexannaan jedhamu. Sinan jaalladha warra jaallattanii I love you so much. Maaloo qofaan na qabe. Daa'imatti na darbatee hin beeku. Daa'ima birqii gooteen itti agarsiistaa itti tokkommoo eeyyee birqiidha. Anillee amma sii deebisuun nin ture birqiidha. Daa'imni birqii keettuu dinqii keettuu warqii. Ofiin miti handhoqqee qixxaa kana miti xaxxaftee hantu shattu. Gabbash ettiniitiin tokko arabadha. Hin beektu maalifaa. Gabbash bichaa kana bichaa beekti. Gabbash siin jetti. Kanaafuu harkaan hin toshannu waaqayyootu nuuf kenna galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u waaqayyo gaa'ilaa fi daa'ima nama jaallateef kenna nama hundumaaf miti. Hundumaaf kennu iyyuu nama jaallateef kenna nama jaallate eebbisa. Dhugaa dubbachuudhaaf nama waaqayyo jaallateetu gaa'ilas dhalas godhata malee namni harkaan hin toshatu ulfumaa birqii gootee nutti agarsiista wayi. Eeyyee birqiidha warqiidhas. Warqii isaas itti dhannee deemnudhas. Waaqayyootu nama kenna maqaan isaa eebbifamu. Kanaafuu ijji nagaa wal argu I love you so much. Sin jaalladha nagaan naaf tura. Ka'eetani maa hojii biraan qaba waan ta'eef gaa kanarra sirriitti sin dheeressu sinis ni salachaatu lammaffaa immoo hojii hojjechaa waan dhaggeeffattaniif kana wayyattanii olii gadi hin qalaqalaminaati. Nu ilaala nu guddisaa sinii jenna. Dhugaan siniin jedha laayikii nu tuqa. Ana haadha eebboo fayyoo hunda dandeessuu didaa. Iyyaasuu birraa ምናምን kun isaan invest jedhanii jiru. Tamalkaashocha
hordoftoota baay'ee qabu. Fayyoonis qabdi. Hamachuu koo osoo hin taane laayikii nuu tuqaa. Ana isaa eebbos guddisaa. Waaqayyo sinaa eebbisu. Nus waanuma isin dabbaruun hojjennu jedhee yaada amma kootti. Eebbifamaa sinan jaaladha. Baay'een sin jaaladha. Waaqayyo bakka jirtutti nageenya isaa si wajjin haa ta'u. Sini kun anaa miti. Gaafa hin deebiftanii. Indeenye beyan marqaa soorsaan hin gaddo jedhee na nyaachise hin jiraa viidiyoo isin gadhiisu isin dadhabsiisa laata malee nyaadonnaan akka tarkaataatti taa'e maali na sinan kawaa qaban nyaaddu kanaaf isin gadhiisa fataa'eedha isin jaaladha I love you ciao.